Dhaabdee jirtaan saa kaameraa. Haa irra deebi'aa. Kan itti argamu godina Harargee Bahaa aanaa Guutuu Araddaa Daa'ifarat Noqaamoo funyaan diimaa jedhamtu jira. Gola. Kana keessatti argamna. Akkuma mul'atu kana gaa bishaan kun qaliila uumaa rabbii akka fayyaa bonaa ganna qabu madda gaa jannataati. Jannata addunyaa jechuun kanuma. Akkanatti gaarraa qalbiidhaaf waa arginee cinqii fi hiraar gandaa fi magaalaa fi maarree ganda qooqee sun dhiifneeti har'a baadiyyaa biyyaa keessa jirra. Ganda qulqulluu uummata jaalala malee homaa hin beekne qaliila akka bishaan lagaa kana jechuudha. Qaliila akka bishaan lagaa kana keessa jirra. Kanumaafuu gaa nu daawwadhaa har'a iddoo itti nu daawwachiifna kun qulqulluu kan nu gubbatti argamu. Kaameraadhaan itti qabdee agarsiisuu dandeenya. Har'a iddoon itti yaanu kana gaa'ii. Eessatti deemna jettan laal mee eessatti? Bakka itti yaanu yoon isin hime ni ajaa'ibda. Bishaan akkanaa laal bishaan bishaan yaa'e bishaan qoriin dhangala'e kan jedhan sun aannan walitti dhangala'e akkuma kanaatitti egaa ijoollee lama karaa alaaliin walitti dhangala'aa deemna laal. Nama wal jaalatu rabbiin madda tokkorraa waraaba jaala. Madda sanirraa egaa ijoolleen kunis walitti baquu deemti, walitti ida'amuu deemti, waliin mayruu deemti. Mayra isaanii kan zalaalam rabbi haa godhu jenna. Hiddi isaaniitis kanuma akka bishaan kanaa kan yaa'ee hin dhumne rabbi haa godhu. Bishaan bonaa gannaa rabbi haa godhu jenna gaa'ii. Kunoo akkasitti bishaan kanaan eegalle akkasi mucaa adeera taanum gaa warrayi akkasi godhuu deemna gaa du'aayii siidiis arra akkas gaa kunoo kabajamaan keenya shaarniin nu wajjin jiranii akkasi du'aayii irra buusaniifi ani gaa du'aayii mucaa duriin godheef gaa dur narraa muratte ani guyyaa tokko hatatte mucaani du'aa'uma sani gaa milikkata du'aayii saniiti guyyaa 2 moo 3 dura teenyee kadhannee yaa rabbi milikkata du'aayii nu barsiisi jennee kunoo milikkanni du'aayiiti waan isiin haajamtee dagarreeti akkasumatti immaas bishaan illee ammaa kun olaal bultii kan zalaalamillee gadhaabu deemtee jechuudha rabbi haa milkeessu malleedha. Waan dhagatte waan dhageeffattaniif galatoomaa isiniin jenna. Ayyee. Amma xuyxee yoo kaa'ulee. Bakka miirtu sagantii maal qaba? Akkaa jiru. Bakka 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 Diiqaa lama. Diiqaa lama maatiin jirteera. Isa godhe isa godhe.